Ilaa mee yaa nama koo, isa hammeenya duubatti si yaade ati hammeenya itti hin yaadin, isa si dukkaneessee si kuffisuuf yaade ati kuffisuuf hin yaalin. Inni waan wallaalaa ta'eef dhaa si kuffisuuf si yaale, ati garuu hammeenya isaa irraa balleessuuf. Bara dhiigni namaa walitti ajaa'ee hunduu hammeenya walitti yaaduu dhiisee kan dawaa sii barbaadu dhabamee summii si ajjeesuuf duubaa si yaalu ka ati har'a na kaasa jettee yaaddu. Ka ati har'a na kaasa jettee yaaddu kufaatii kan kee eega. Garuu maaliif ta'e ree kuni maaliif hammaate ree bara walii galteen dhabamee hundumtinuu walitti yaade garaa wal jaalachuu didee hundumtinuu wal yaade bara dhiigni namaa jigee wal qaluun hammaate bara gammachuun dhaabbatee gaddi baayate bara dhiigni namaa jigee ajjeechaan hammaate bara osoo wal laalanii wal qaluun garaa wal nyaachuu dhiise. Kana jiraatanii arguu mannaa du'anii dhabamuu wayya. Maaliif ta'e ree kun garuu namuma keessan irraa eeggame bara walii galteen maaliif dhabame? Nuti abaarsa qabna moo Oromoon maali laata? Kan boru nuu guddata jennee duubatti eennu du'e isaa dhageenyaa bariisaa ilaallee boojjaaf fiinna miidiyaa banannee osoo inni jiru waa'ee isaa hin haasofnu garuu gaafa namni du'e tokkoffaan nu qabu gaafa namni du'e tokkoffaan nu qabu. Maaliif ta'e ree kun maaliif ammuu si yaadda namni boru guddate siifuu beekumsa laata ati garuu hammeenya isa yaaddee maaliif summii laaltaa afaan kee damma dibattee garaa keessa marsii baadhattee nama akkanaa boru na kaasa jettee of duubatti abdiin eegini namni ati boru na kaasa jettu summii sitti yaada si kufee si kuffisee si sakaaluuf gaadii sitti soqa. Ati garuu hin beektu inni naaf jira jette namni ati boru na uffisa jettee yaaddu bordoo ta'ee karaarraa si kaasa. Garuu namni ati abdattee na kaasa jette sin kaasuu beekkadhu gaadii kan kee ta'a. Sin kaasu eeggadhu gaadii kan. Lakkii yaa namaa wal tuffachuu dhiisi namni ati tuffattu sammuun isaa waa baay'ee qaba namni ati jibbitu beekumsa baay'ee qaba. Itti siqii dhiyaadhu rakkinna isaa hubadhu itti deemii gaafadhu irraa dheessitee hin deemini rakkoo isaatti bu'i hubadhu. An jaba jettee nama hin tuffatini, an beeka jettee nama bira hin darbini, ka ati wallaala jettee bira darbite suni boru dhufee karaarraa si kaasa. Boru dhufee karaarraa si kaasa. Dhageettii akkanaa dhaga'anii jiraachuu mannaa du'anii adunyaa irraa dammaquu wayya. Maaliif ta'e ree kun walii galteen osoo kun beeka jedhan kun du'aa awwaalamaa kan du'eef osoo boonnu kan jiru awwaalamaa kaaniif adda yoo boonne kun boru du'ee awwaalamaa maaliif Oromoon keenya tarii walii galtee dhabee kun jireenya qaalinsa sammuu keenyaati moo maaliif nu abaarsa wayiiti qabna moo maali nu abaarsa wayii qabna? Abaarsi keenya guddaan walii galtee hin qabnu.